Akka funee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa miidiyaa wiirtuurraa oduu guyyaa kanaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Oduu isinitti immoo nammoo kan isin faana turu ani Lubee Girmaati. Mariin biyyaalessaa rakkoolee hunda galeessa wariinaan furuudhaaf furtuu murteessaa ta'uu pirezidaantii eeggataan yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Saamu'eel Kifileen dubbatan. Mata duree waliigaltee fi marii biyyaalessaaf gumaacha hayyootaa jedhuun waltajjiin marii qopheessummaa yuunivarsiitii Finfinnee fi Komishinii Marii Biyyaalessaatiin gaggeeffamee jira. Waltajjii kana irratti Dr. Saamu'eel Kifileen akka jedhanitti Itoophiyaan rakkoolee seenaa keessatti mudatan furaa dhuftullee yeroo ammaa dhimmoota wal falmisiisoo fi fachisne mariin furuudhaan kan eegamudha jedhan. Kanaafis mariin biyyaalessaa biyyoota muraasa qofaan utuu hin taane kutaalee hawaasaa hundaa karaa hirmaachiseen gaggeeffamuun barbaachisaa ta'uu ibsaniiru. Adeemsa kanaan keessumaa hirmaannaan hayyootaa fi tumsi isaanii olaanaa waan ta'eef gahee isaanii akka baataniif kan gaafatanii fi Komishinarri ittaantuu Komishinii Marii Biyyaalessaa Hiruut Gabrasillaaseen gama isaaniitiin hayyoonni milkaa'ina marii biyyaalessaatiif hirmaannaa fi walta'iinsa isaanii akka cimsan gaafatanii jiru. Haalli Itoophiyaan yeroo ammaa keessa jirtu hojii dippiloomaasii cimaa kan gaafatu ta'uu ministeerri dhimma alaa beeksise. Haala waqtawaa Itoophiyaa ilaalchisee dubbiimaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadar Mallas Alam ibsa torbee kennaniin Itoophiyaan qajeeltoo kennanii fudhachuu fi fayyadamummaa waloodhaan hojii misoomaa hojjetaa jirtu hojii dippiloomaasii cimaa kan gaafatu ta'uu ibsanii jiru. Itoophiyaan biyyootaa fi qaamolee waloon misoomsina jedhanii dhufan hunda waliin mari'achuu fi hojjechuudhaaf yeroo hundaa qophii ta'uu Ambaasaadar Mallas Alam dubbatanii jiru. Qajeeltoo kanaan alatti ibsiiwwan dhimmichi akka caalmaatti himatamtu taasisan fudhatamaa kan hin qabnee fi kan hin fayyadne ta'uu isaa ibsanii walgahii gamtaa Afrikaa haala milkaa'ina qabuun gaggeessuudhaaf koreen biyyaalessaa hundaa'uudhaan hojjetamaa jiraachuu Ambaasaadar Mallas eeraniiru. Naannoo Oromiyaatti barattoota hundaaf kitaaba barnootaa raabsuudhaaf hanga waggaa 2 fudhachuu akka danda'u biiroon barnoota Oromiyaa beeksise. Hanga ammaatti kitaabileen miliyoona 20 ta'an barattootaaf kan raabsame ta'us barattoota hunda biratti kitaabilee barnootaa geessisuu dadhabamuun isaa qulqullina barnootaa irratti dhiibbaa geessisaa jiraachuu hoogganaan biirichaa ibsanii jiru. Naannichatti barattoota hundaaf kitaaba geessisuudhaaf waggaa 2 akka fudhatu kan tilmaaman hooggantichi haa ta'u malee baranaa barataa 2 kitaaba tokko geessisuudhaaf hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Ji'a muddee darbee kutaa magaalaa Nifaas Silk Laaftootti hattuun bilbila moobaayilii butee tuubboo keessa seenee to'annoo poolisii jala oolee murtiin irratti darbuun isaa gabaafamee ture. Haa ta'u malee amajjii 15 2016 guyyaa kaleessaa ammoo kutaa magaalaa Kolfee Qaraanioo aanaa 7 bakka addaa Beetel Bicaa Fooq jedhamutti ganama naannawaa sa'aatii 4tti yakki wal fakkaataan raawwatamee jira. Yaaliin yakka raawwatanii tuubboo keessa seenuuf miliquuf taasifamu rakkoof of saaxiluu yoo ta'e malee faayidaa akka hin qabne kan himan yoo ta'u miidhamaan dhuunfaa konkolaataa keessaa ba'anii wayita bilbila haasaa turanitti namoonni 2 bilbila isaanii gurrarraa butanii fiiguudhaan tuubboo balfi itti kufumu keessa seenanii miliquudhaaf meetira 7 keessaa imalanii jiru. Haa ta'u malee qabsoo cimaa poolisii fi hawaasni naannawaa taasisaniin turtii sa'aatii 2 booda kallattiilee adda addaatiin toobbicha keessaa akka ba'an gochuudhaan to'annoo jala oolchee hojii qorannoo qulqulleessuu itti fufee fi bilbilli moobaayilaa miidhamaa qarshii 70,000 baasus miidhamaaf deebi'uu Komishiniin Poolisii Finfinnee gabaaseera. Suphaan warshaa sukkaaraa Oomoo Kuraazii lakkoofsa 2 xumuramuudhaan oomisha eegaluun ibsame. Warshichi shankooraa lafa hektaara 3,600 irratti misoome akka galteetti fayyadamuudhaan sukkaara kumtaala 151,200 kan oomishu ta'uun heeramee jira. Dabalataan ammoo molaasasii dabalatee hafteewwan oomishaa toonii 8,402 oomishuudhaaf gara hojiitti galuun ragaan giruuppii indaastirii sukkaara Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Suphaa fi qophiilee karoora bara 2016 milkeessuudhaaf isa dandeessisu xumuruudhaan oomisha eegaluun kan heerame yoo ta'u warshichi bara oomishaa darbee sukkaara kumtaala 88,720 oomishuun gabaafameera.
addunyaarraa naannolee akka salphaatti tasgabbii dhabuu danda'an keessaa gaanfa Afrikaa tokko ta'uu Jaarmiyaan Road for Peace hime. Akka dhaaba kanaatti biyya addunyaarraa tasgabbiin irraa fagaachuudhaan jalqabarra jirtu Soomaaliyaan naannoo kana keessa kan jirtu yoo ta'u, gaanfa Afrikaa waraanota lubbuun namoota 100,000 lakkaa'aman itti baduu naannoo keessummeessudha. Dabalataanis waraanni waliin lubbuu 100,000 galaafatee fi qabeenya doolaara miliyoonota barbadeessee irraa kan hin bayyananne Itoophiyaa ta'uun gabaafameera. Hariiroo biyyoota naannichaa waliin qabduun muddama dhibii keessa kan seentee fi fedhiin ulaa galaanaa mootummaa Finfinnee jiruu Moqaadishoo wajjin dubbii kan galche yoo ta'u, sababa hidhaa laga Abbayyaan kan mufatte Masriinis gidduu seenuudhaaf yaalaa jirti jedhame. Itoophiyaan bulchiinsa Soomaaliyaa irraa adda bahuudhaan biyya jechuun kan of waamtu Somaalilaand wajjin ulaa galaanaa argachuudhaaf sanada mallatteessuun ishees kan yaadatamudha. Qarqara galaanaa Itoophiyaan argattuuf ammoo Somaalilaand beekamtii biyyummaa akka kennitu kan ibsamee fi kun ammoo akkaan Soomaaliyaa aarsee akka jirus dubbatameera. Aangawoonni biyyattii birmadummaan keenya sarbameera jechuudhaan lammiileen waraanaaf akka qophaa'an akka kakaastutti kan gahan ta'us biyyi waggoota dheeraadhaaf waraanarra turtee fi finciltootaan hokkara keessa turte Soomaaliyaan yaaddoo weeraraa gama Itoophiyaa irraa qaba jechuudhaan biyyoota naannichaa deeggarsa gaafachaa jirti. Oduu ispoortiitiin ammoo Morokkoon Zaambiyaa injifachuu hordofee qopheessituun waancaa Afrikaa 34ffaan Kootidivaar ramaddii ishee keessaa sadaffaa gaarii ta'uudhaan tapha mo'atanii darbuutti makamte. Morokkoon Zaambiyaa galchi 1-0dhaan yoo injifattu, Koongoo fi Taanzaaniyaa ammoo 0-0dhaan qixa tapha isaanii xumuranii jiru. Kanaanis Morokkoo fi Koongoon ramaddicha keessaa tapha mo'atanii darbuutti yoo makaman, injifachuu Morokkoo hordofee qopheessituun waancaa Afrikaa 34ffaan Kootidivaar tapha itti aanutti darbuu dandeessee jirti. Kan hordofaa turtan miidiyaa wiirtuurraa oduun guyyaa kanaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Yeroo gaariin waliin qabaattaniif ulfaadhaa jechaa miidiyaa wiirtuurraa qophiilee afaan waliin turtii gaarii qabaadhaa.